Sanan irraanfatu nama du'e yoo ta'e malee. Ani gama kootiin garuu waan hundaayyuu tokko lamaan nan yaadadha. Osoon irraanfachuudhaaf yaaleeyyuu naan irraanfatamu. Dagachuuf yaalus hin dhiisne, garuu dideetuma keessa koo deddeebi'aa jira. Dhugee dheebuu ba'uu, nyaadhees beela ba'uus hin dandeenye. Baay'ee waanan sitti aareef si dubbisuu dhiisuufis waan baay'ee yaadaan ture. Egaa garaan qurxii hin qabne nama deddeebisa akka jedhan ta'uu kooti. Yoonaaf dhageessa ta'e Fiqaadu, arrabni kee inni gaafa duraa jaalala waliin eegaluuf jenne sun, laafee lallaafee garaa nama harkisaa dubbatu sun maaluma ta'e laata? Waa'ee kee osoon hin iyyaafatin bakkuma an jirutti dhufe garaa koo na raasaa jira. Hiriyyaa qabaachuuf dhabuu kee adda hin baafanne malee akka hin fuune garuu mirkaneeffadheera. Maaloo mee onnee kee naaf araarsi. Garuu waan tokkoyyuu sitti balleessee waanan beeku natti hin fakkaatu. Maatiin keetis osoo anaaf ati bultii waliin ijaarranne fedhii isaanii akka ta'e nan beeka. Fiqee koo, amma rakkoo kan qabu onnee jaalalaa ati naaf qabduudha. Daawwaan dhukkubbii koos suma harka jira. Maaloo naaf araarami Fiqee koo. Maalumaafuu isa wajjin dabarsine hunda, xalayaa kanas kanan sii barreesse gubaan yaadaaf jaalala keetii na hubee dhokfachuu dadhabuu kootiinan sii barreesse. Fiqee koo, guyyaa tokkollee osoon sin yaadatin oolee bulee hin beeku. Maal godhuree? Abjuun bara beelaa biddeen biddeen jechaa bulaa jedhan. Anis jaalala kee dheebodheen. Mee rafii ka'ii itti yaadi. Fiqee koo, waan narraa jibbite yoo qabaatte sana jijjiiruuf ani qophiidha. Fiqee koo, jaalallee koo, isa ani lubbuu koo keessaa qabu mee na jalaa howwaadhu. Oo, asin jira naan jedhi. Isa darbe, isa waliin dabarsine sana hunda yaadadhu. Erga na dubbisuu dhiistee bubbulteetta. Arra bor na dubbistaa yookaan naaf bilbilta jedheen si eegeen dhabe. Ati garuu achumarraan akka dhadhaa ibidda bu'ee dhabamte. Akka dhagaa gargar cabee deebi'uu hin dandeenyes narraa cabdee hafte. Kan waliin taane yaadattee akka naa bilbiltu, garaa kee duriis akka naaf qabaattu si eegaan jira. Kana caalaa waanan jedhu hin qabu. Waan garaa qaban hunda yoo fixan garaanuu duwwaatti namaa hafaa jedha mitiiree Oromoon? Amaa kee dhaga'uu hin barbaadu. Baay'een si jaalladha. Yoomillee taanaan jaalallee dhugaa kan waliin jiraannu akka taatu fedhii koo isa guddaadha. Gara fuula duraattis mana tokko akka jiraannu, gaa'ila gaarii akka qabaannus nan hawwa. Rabbi guddaan immoo hawwii koo kana fiixaan naa baasa jedheen abdadha. Fiqee koo, atis yaada kee jijjiirrattee yaada gaarii akka naaf qabaattu yoomillee taanaan sin eega. Akka dhadhaa ibidda bu'e sanaa achumaan dhabamtee akka haftu hin fedhu. Fiqee, adaraa jaalalaa yaada kee naaf jijjiiri, gara kootti deebi'i. Hawwii an siif qabu naaf qabaadhu. Garaa koo guutuudhaan an si jaalladha. Jaalallee kee kan turte Caaltuu Camadaati, magaalaa Bishooftuurraa. Jaalallee koo baay'ee kanan jaalladhuuf Fiqaaduu Tolchaatiif. Amma amma